Tole biyya keenya jijjiiruudhaaf jalqaba maal gochuu qabna? Akkuma beekamu asuma keessa seenna bakka ampoolii kana ni tuqna. Saala keenya jijjiiruudhaaf akkuma isa sana dhufnee piroofaayilii keenya ni tuqna. Ashamaa akkam jirtu? Yeroo darbe waa'ee Pooppilaayif viidiyoo garaagaraa kutaawwan garaagaraan isin hojjedheen ture. Har'a immoo akkaataa kamiin biyya jijjiirraa akkasumas immoo akkaataa kamiin saala keenya illee jijjiirrachuu dandeenya kan jedhu waliin ilaalla. Amma xumura viidiyootti na hordofaa. Saala keenyarraa kaanu saala jijjiiruun namoonni baay'een dogongoraanis ta'uu danda'a. Beektanii osoo hin beekin yeroo isin saala keessan dhiira taatanii osoo jirtanii shamarran taatanii osoo jirtanii immoo dhiiraan yeroo hin bantan jira. Kun immoo miidhaa qaba. Keessattuu shamarraniif miidhaa qaba. Shamarran ta'ee namni kamiyyuu pilaatfoormii kana irratti saala isaa dhiiraan banuu namni barbaadu hin jiru. Garuu immoo yeroo baay'ee yeroon isin dhiiraan bantan jira. Kana immoo ashaaraa yoo kennitan riipoortii gootaniitidha kan sirratu isteeppii nama isinitti argisiisuun jechuudha. Ashaaraa yoo hin kennine garuu akkaawunticha balleessitanii akkaawuntii shamarraniitiin haaraa banachuu dandeessu feesbuukidhaan yookaan wanta biraatiin saala keessan isa sirriidhaan banachuu ni dandeessu jechuudha. Garuu immoo yoo akkaawunticha irratti ashaaraa keessan kennitan ta'e immoo dirqama riipoortiidhaan isteeppii nama isinitti argisiisuun inni sirrata jechuudha. Dhiironni immoo yeroo baay'ee beektanii kan saala keessan dhiiraan otoo taatanii jirtanii shamarranii yeroon isin bantan jira. Keessattuu laayivii hojjechuudhaaf paartii irraa argachuudhaaf poointii argachuuf jecha yeroon isin akkasitti bantan jira. Garuu pilaatfoormichi isin qaba. Yeroo muraasa booddee isin qabuu danda'a. Yeroo sana immoo maal ta'a jechuudha. Pilaatfoormicha irraa isin balleessuus danda'a. Akkasumas immoo poointii hojjettan illee yeroon isin dhaabamsiisu jira waan ta'eef. Kanaaf isa sirrii akkaawuntii keessan isa sirreeffatanii pilaatfoormicha irratti yoo hojjettan gaariidha jechuudha. Inni kan biraa biyyadha. Namoonni baay'een beeksisanii haa ta'u osoo hin beekin yeroon isin biyya keessan jijjiirtanii bantan jira. Keessattuu fakkeenyaaf namoonni baay'een kan isaan dogongoran Itoophiyaadhaan ala osoo jiranii Itoophiyaadhaan banu. Sana booda garuu poointii biyya sanarraa argataniif jecha immoo gara biyya sanaatti deebisuu ni barbaadu. Kun poointiin faayidaadha. Garuu immoo kan isin dhabdan immoo asumaan isinitti ta'in. Fakkeenyaaf namni tokko Dubaay osoo jiru Itoophiyaadhaan yoo bane vaariyaal irratti Itoophiyaa namoota jirantutti mul'ata. Akkasumas immoo innis immoo ejentii ta'ee yoo hojjetu maal ta'a jechuudha. Vaariyaalii Itoophiyaa keessatti ba'a jechuudha. Garuu immoo biyya biraa osoo jiru biyyuma jiru sanaan yoo bane immoo vaariyaalii irrattis namoonni isatti mul'atan biyya inni keessa jirudha. Inni illee vaariyaalii yoo mul'atu biyyuma jiru sanattidha jechuudha. Kanaaf kun maaddaas faayidaas ni qaba. Garuu immoo murtii keessan poointiin argachuun barbaada ejentii ta'uun barbaadu yoo jettan immoo gara biyya amma jirtanitti jijjiirrachuu ni dandeessu jechuudha. Kun paaspoortii fi waraqaa achi jiraachuu keessan kan ibsu waraqaa achi qabaachuudha. Yommuu gara Itoophiyaatti jijjiirrachuu barbaadan immoo keessattuu namoonni ejentii taatan jechuudhaaf vaariyaal irratti mul'achuudhaaf gara Itoophiyaatti kan jijjiirrachuu barbaadan immoo maaliin jijjiirrattu jechuudha. Paaspoortii Itoophiyaatiin yookaan immoo waraqaa eenyummaa Itoophiyaatiin gara Itoophiyaatti jijjiirrachuu dandeessu jechuudha. Asumaan immoo namoonni baay'een keessattuu Itoophiyaa keessa osoo jiran baay'een yookaan biyya biraatiin ni banu. Garuu pilaatfoormichi dafee deebisa. Kan Itoophiyaa dafee lookeeshinii yeroo isin bantan dafee gara Itoophiyaatti isin deebisa. Yoo isin deebisuu baate garuu poointii ittiin hojjechuu dandeessu rakkoon qabu. Garuu immoo yeroo baay'ee gara Itoophiyaatti dafee deebisa jechuudha. Keessattuu shamarran laayivii hojjechuudhaaf yeroon isaan Dubaay yookaan biyyoota Awurooppaa kan biraatiin yeroon isaan banan jira. Garuu immoo dafee gara biyya isaan jiranitti deebisa jechuudha. Kun kanadha. Amma isteeppisaa fi haala kamiin sirreessina yookaan immoo haala kamiin jijjiiranna kan jedhu waliin ilaalla. Amma xumura viidiyootti na waliin tura. Tole biyya keenya jijjiiruudhaaf jalqaba maal gochuu qabna? Akkuma beekamu asuma keessa seenna bakka ampoolii kana ni tuqna. Isa erga tuqneen booda bakka kanarraa maaltu jira? Ni tuqna piroofaayilii keenya tuqna jechuudha. Saala keenyas biyya keenyas jijjiiruudhaaf piroofaayilii keenya ni tuqna. Sana booda iskiriinshaatii goona jechuudha. Bakka kanarraa iskiriinshaatii goona. Sana booda maal goona? Erga iskiriinshaat goonee booda ni deemnee heelpii irra seenna jechuudha. Heelpisa jedhu kanarra ni seenna. Heelpii irraa erga seenneen booda maalluu fida. Akkuma kana dura yeroo isaanitti riipoortii goonu barreeffamoota barreessine ammas immoo biyya keenyaaf saala keenya jijjiiruudhaaf jalqaba dhufnee asitti ni barreessina. Meseejii fiidbaak kan jedhu kana ni tuqna.
Sana booda consult isa jedhu kana ni tuqna. Isa booda immoo bakka kana dhufnee change of gender and country kan jedhu jira. Isa kana haala kanaan bifa kanarra nu ta'a jechuudha. Sana booda dhufnee barreeffama asitti ni barreessina. Amma jalqaba akkaataa kamiin biyya keenya jijjiiruudhaaf riipoort akka goonu isinitti hima. Itti aansee immoo saala keenya jijjiiruudhaaf akkaataa kamiin akka nuti riipoort goonu isinitti hima jechuudha. Wal fakkaataadha lamaan isaayyuu baay'ee waliin gatu garuu isiniif akka salphatuuf qoba qofaa isinitti hima jechuudha. Tole kana booda haala kanaan barreeffamaan asitti barreesse kana ni barreessitu. Ani amma fakkeenyaaf Israa'eliin nan bane Israa'el irraa gara Itoophiyaatti jijjiiruun barbaade jedheen barreesse. Isin immoo fakkeenyaaf amma Itoophiyaa irraa gara Dubaayitti jijjiiruu barbaadan asirratti Dubaay barreessitu. Asirratti immoo asirratti Itoophiyaa barreessitu, asirratti Dubaay barreessitu. Fakkeenyaaf namoonni Dubaay osoo jirtanii Itoophiyaadhaan bantanii jechuudha. Namoonni immoo Dubaay osoo jirtanii Dubaayiin bantanii amma immoo gara Itoophiyaatti deebifachuu barbaadan bakka ishii kanarratti Itoophiyaa barreessitu, Dubaay barreessitu, asitti immoo Itoophiyaa barreessitu jechuudha. Akkuma ani amma barreesse kanatti. Kanaaf biyya barbaadan biyya irra jirtan amma biyya ittiin baname akkaawuntiin keessan biyya ittiin baname jalqaba barreessitu. Sana booda immoo gara biyya barbaadanitti immoo dhumarra barreessitu jechuudha. Sana booda maal gootu asitti iskiriinshaatii kan goone duraanii isa finnee asirratti ni galchina jechuudha. Duraan deemnee piroofaayilii keenya iskiriinshaat goone turre isa finnee bakka kaameraa sanatti ni galchina. Kunoo galcheen jiranii isinis haala kanaan iskiriinshaaticha ni galchitu jechuudha. Sana booda maal goona akkuma kana dura submit goone ni erginaaf jechuudha. Garuu hin dogoggoriina ishee asitti biyya keessa jirtan akkaawuntiin keessan biyya irra jiru jalqabatti barreessuu fi biyyatti barbaadanitti immoo dhumarra barreessuu hin dagatina. Kanuma qofa jijjiirtu jechuudha. Kan biraa barreeffamni jiru akkuma kanatti yoo barbaadan iskiriin irrattis guddisee isiniifan barreessa. Hin mul'atas garuu barreeffamni kun isuma qofa jijjiirudha jechuudha. Sana booda maal gootu submit jettuun. Amma biyya keenya naa jijjiiri biyya kiyya naa jijjiiri jedhee ergeef hin jira. Sa'aatii 24 eeginaan jedhee amma sa'aatii 24 hin eegsisu daqiiqaa muraasa booddee deebisanii naaf ergu. Yeroo sana immoo maal gootu biyya jirtan fakkeenyaaf ammasin Itoophiyaa keessa osoo jirtanii Dubaayin bantan yoo ta'e lookeeshinii yoo bantan iyyuu sin deebisa kan Itoophiyaa rakkoo hin qabu. Garuu fakkeenyaaf namoonni osoo Dubaayii jirtanii Itoophiyaadhaan bantanii gara Dubaayitti deeffachuu barbaadan achi jiraachuu keessan waraqaa eenyummaa sin gaafata. Waraqaa eenyummaa sana qopheeffattanii ni galchitu jechuudha. Waraqaa eenyummaa sana ni ergituuf jechuudha. Kontiinuu jettanii waraqaa eenyummaa sana sin gaafata. Isa ni ergituuf. Namoota garuu biyya biraa Itoophiyaa osoo jirtanii biyya Itoophiyaatiin bantan garuu ofumaafuu sin deebisa. Akkasumas namoonni biyya biraa jirtanis biyya itti barbaadan sana jiraachuu keessan waraqaa eenyummaa sin gaafata. Dubaay osoo jirtanii immoo Dubaayumaan bantanii gara Itoophiyaatti deebisuu barbaadanis immoo paaspoortii sin gaafata yookaan immoo waraqaa eenyummaa Itoophiyaa sin gaafata. Isa kontiinuu kan jedhu kanarratti deebistanii ergituuf jechuudha. Garuu jalqaba isaan sin deebisuu qabu. Okay, osooduma baay'een turiin amma naa deebisanii jiru. Naa jijjiiranii jiru jechuudha. Ani Itoophiyaa keessa waanta hin jiruuf biyya kiyya Itoophiyaatti naa jijjiiranii jiru. Isin garuu namoota biyya biraa jirtan akkuma isinitti hime waraqaa eenyummaa yookaan wanta akkasii isin gaafachuu danda'u. Ani garuu Itoophiyaa keessa waanta hin jiruuf lookeeshiniin kiyyas Itoophiyaan banamee waanta jiruuf gara Itoophiyaatti naa deebisee jira jechuudha. Naan kun sa'aatii 24 isin turre daqiiqaa tokko yookaan lama iyyuu hin turre kaantirii kiyya naa deebisee jira jechuudha gara Itoophiyaatti. Kunoo naa deebisuu isaa yoo barbaadan kunoo bakka kaantirii irra deemtanii yoo ilaaltan kunoo Itoophiyaa irraan jira jechuudha kan kiyya Itoophiyaadhaan jira kan keessan immoo isin diduu danda'a. Amma immoo akkaataa kamiin saala keenya akka jijjiiruun immoo isinitti argisiisa. Saala keenya jijjiiruudhaaf akkuma isa sana dhufnee piroofaayilii keenya ni tuqna. Piroofaayilii keenya erga tuqneen booda bakka kanarraa kan saala keenya ibsu isa kanadha. Umurii biratti 25 jedhee alaabaa biyyaatti aansee kan jiru kana jechuudha. Inni saala keenya ibsa yeroo hundumayyuu akkasitti diimaa yoo ta'e kan shamarraniiti. Bifa akkasii yoo qabaate immoo bifa akkasii yoo qabaate immoo bakka kanatti kan yeroo taate jechuudha akkaawuntiin kun. Kanaaf amma akkaawuntii kana jijjiiruudhaaf jalqaba piroofaayilii kana iskiriinshaatiin godha. Sana booddee deemee tanan akkaawuntii kiyyaa akka gara dhiiraatti naa jijjiiran riippoortii godha jechuudha. Isa gochuudhaaf immoo akkuma duraanii duubatti deebinee heelpii keessanii seenna. Heelpii isa jedhu kana keessanii seenna. Heelpii keessa erga seenneen booda haala kanaan nuuf bana. Message feedback tuqna jechuudha. Osoo waan kan biraan tuqin message feedback isa jedhu kana ni tuqna. Isa erga tuqneen booda asirratti consult kan jedhu jira. Isa ni tuqna. Consult erga tuqneen booda yeroo hundumayyuu isaan kana fakkeenyaaf top up, withdraw, host rank
rank rewards kan jedhu kun jechuudha. Maalidha isaan kun akka isaan dafanii gaaffii keenyaaf deebii kennaniif nu gargaara malee osoodhuma isaan kana filatiinis jalatti yoo barreessanii dandeenya. Garuu isaan kana yoo asii filannee dafanii nu argatu jechuudha. Kanaaf amma fakkeenyaaf ani biyya jijjiiruuf waan ta'eef change of gender and country kan jedhu kanan tuqaa jechuudha. Saala kiyya jijjiiruuf waan ta'eef. Kanaaf amma isa tuqneef akkatti tuqnee bifa akkasii yeroo inni nuufe bakka kanatti immoo dhufnee barreeffama keenya ni barreessina jechuudha. Barreeffama nani iskiriin irratti isinitti argisiisu isinis barreeffama sana ni barreessitu jechuudha. Haala kanaan ni barreessina jechuudha. Haala kanaan ni barreessina. Fakkeenyaaf ani maalan jedhanii akkaawuntiin kiyya kuni kan dhiiraati. Garuu immoo dogongoraanin shamarraniin baneen jira. Kanaaf gara dhiiraatti na jijjiira jedheen barreesseef isaanii fi kanaaf isinis akkaataa kanaan ni barreessitu. Warri akkaawuntiin keessan keessattuu dhiirotoo taatanii jirtanii shamarraniin isin jalaa baname isuma kana barreessitu jechuudha. Warri immoo shamarran taatanii osoo jirtanii dhiiraan bantan bakka kanatti I am male isa jedhu kana I am female isa jedhutti jijjiirtu isa kana jechuudha. Sana booda immoo bakka kanatti immoo meelii gootu akkaawuntiin koo dhiiraan baname jettuuni. Kanaaf gara shamarraniitti na jijjiiru isa jedhu kana immoo to female kan jedhu kana asitti ni barreessitu jechuudha. Kanaaf haala kanaan barreessitanii saala keessan jijjiiruu dandeessu. Kanaaf kuni kan dhiiraaf barreeffamedha. Warri shamarranii immoo bakka male jedhutti female, bakka female jedhutti meelii jijjiirtanii kanuma qofa jijjiirtanii ni barreessitu. Sana booda isa duraan screenshot gootan fiddanii bakka kanatti ni galchitu jechuudha. Kana erga haala kanaan galchitaniin booda submit gootanii ni ergituuf isaaniif. Amma ergeefin jira sa'aatii 24 naan jedhee jira. Garuu sa'aatii 24 hin turu daqiiqaa 5 yookaan daqiiqaa 2-3 keessatti naaf deebisu. Yoo na jijjiiran na jijjiiru, yoo jijjiiru baatan immoo wanta isaan jedhan isinitti argisiisa jechuudha. Amma naaf deebisanii jiru daqiiqaa xiqqoodha daqiiqaa 5 waan akkasiin turre kunis irratti gaaffiin kee yeroo na deebi'u waan akkasii diimaa tokko barreessa. Kanaaf amma tokkoon qabaachuudha kan isaan deebiin isaan irraa na deebi'e tokkoon qabaachuudha. Kunis irratti message feedback isa jedhu kan irrattis tokkoon qaba isaan tuqa. Sana booda maal akka isaan naan jedhaniin ilaalaa jechuudha. Okay, kanaaf anaaf na deebisanii jiru maalidha akkaawuntii kana irratti face authentication hin kennamne. Kanaaf face authentication kenni jalqaba naan jedhee jira jechuudha. Kanaaf isin face authentication kennitaniitu taanaan fuula keessan argeeyyuu isiniif jijjiira jechuudha. Kanarraa kana fakkaata yeroo biraa barnoota biraaftiin walitti deebinaa. Namoonni subscribe nan godhin jirtan subscribe na godhaa. Akkasumas immoo yaadaaf gaaffii qabdan comment irratti na barreessaa. Bilbila sirra jiru immoo contact na gochuu dandeessu. Namoonni ejentii join gochuu barbaadan immoo lakkoofsa ID asirra jiru kanaan ejentii keenya join gootanii family keenya ta'uu dandeessu.